Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan daawwattoota keenya. Xabaan arra hedduu gammachuun qaba akka ummaan tiyya baate, alhamdulillah. Isinis du'aayii godhaa fi laal tubboo kana ishiitti kaa'anii fitaaga amaliyyaa fitaaga goote. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan hordoftoota kiyya? Nagayaa fi fayyaa naaf qabdanii? Anis alhamdulillah. Alhamdulillah, hedduu wannin yani isinirraa ture, nama hedduu yani hedduu na gaafachuu jiru jira. Saniif viidiyoo kana kaasuu yaade, silaa haala kanaan isinitti bahullee hin feene jechuudha. Alhamdulillah ala kulli haal, arra wannin dhufeefi yani du'aa akkanaa gootanii akkasumatti sanii haala kanaan na bachiisee jechuudha. Dingatma yani na dhukkube, na dhukkubaa ture, bas khafiifa, akka haalanii miti. Dingata na dhukkubee akkasii hakima dhaqee naan jaan, daftee guyyaa 2 guyyaa 3 keessatti amaliyyaa godhachuu qabda naan jaanii. Amaliyyaa, amaliyyaa jechuun operation. Operation maali? Fitaaga. Fitaaga jechuun ilmaan kiyya hundaa'u amaliyyaan hin dhalaa. Yalla, garaa kiyyaatutu garaan namaa sitaaraa jaha moo torba isaa sitaaraa keessatiin na baname jechuun, lamaan keessatiin na baname. Akkasumatti, dhiifama, hafuura na kokotama. Akkasumatti rakkoo adalaa qabdaa naan jedhan. Adalaa afaan keenyan hin beeku. Amaliyyaa lama, operation lama tokkotti na godhanii jechuudha. Guyyaa Kamisaatiin seenee, alhamdulillah, nagaan bahe. Yani sa'aa dheertuu ture, sa'a 6 naan ja'an gizee duraati, garuu sa'a 10tti yani fixanii jechuu amaliyyaatii. Maaliif akka akkanatti turtellee hin beeku. Fa eegan ka'e booda, alhamdulillah, yani hedduun Rabbi galatoonfadha dhugaan. Yani keessaan akkatti yani jabduu tahee ka'a jedhee hin yaadne. Ammaan yani wayyaan qabaa, wayyaa'eetiin deema. Yani gana ni beeytanii miti, namaan na cibsaa, namaatu na ol kaasaa fa wiliidha, garuu yani alhamdulillah, haala akkanarra hin jira. Waniin isin gaafadhu anis du'aa'ii bareedduu dafee akka Rabbii na fayyisu akkanaa gootanii fi isin gaafadha. Du'aa'ii bareedduu akkanaa gootaniin isin gaafadha. Fa Rabbi dafee nagaan na haa kaasu. Ni beektan, namni ilmaan qabu, afur qabu, guyyaa hedduu ciisuudha miti, guyyaa cinaa ciisuu hedduu itti ulfaata jechuudha. Fa ana amma alhamdulillah wayyaadha, kunoo haala kanarra hin jira. Na gaafachuu keessaniif hedduu hedduu naa galatooma. Gizeen fayyee inshaallah power guddaadhaan isinii deebi'a. Hayyee, du'aayii naa godha akka gaariitti yaa shanyiitiyyaa. Fa hedduu naa galatoomaa, nagayaan naa tura. Harka wal qabatuu hin danda'u. Anaa gara qabe qabe.